Ishraaq TV Boroo Ulamaa'ii Ibsituu faana ilmii. Rabbi na dhiheeysa moo Rabbi irraa na fageeysaa je'ee firraa laaluu qaba. Laa khayra fi kathiirin je'a aayaa biraa keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum illaa man amara bisadaqatin aw ma'ruufin aw islaahin bayna annaas. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum irra hedduu haasaawaa fi gudduu ilma namaa keessatti khayriin hin taane jedhe, toltuun hin taane teessuma akkan malee, illaa man amara bisadaqatin teessuma khayriin wal ajajan malee, teessuma Rabbi jecha waa kannadhaadhatti wal ajajan malee, oo ma'ruufin teessuma waan gaarii wal ajajan malee, hamtuu irraa wal dhoorkanii. Kanaaf tun hujii manaa nuu tahuu qabdi. Teessumti hedduun teessuma keessatti dilaawani. Man jalasa fi majlisin namni taa'e teessuma takka fakathura fiihi laghaxuhu gooti maalaa ya'aniin dubbiin feeydaa hin qabne yogguu heddummaate teessuma sun keessatti, faqaala duuba kajee qabla an yaquuma edoo bakka san irraa hin kaane, min majlisii teessuma san irraa edoo hin kaane namni je maal ja'a? Subhaanaka Allaahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayka illaa ghufira lahu maa kaana fi majlisihi dhaalika. Teessuma khayri wal hin ajajin, teessuma sadaqa wal hin ajajin, teessuma gaarii wal ajajanii hamtuu irraa wal hin dhoorkin san namni taa'e edoo bakka sanii hin kaane kaffaaraa yookaa'uu maalaa ya'anii san tasirraa sattartu je. Namni je Allahumma subhaanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayka illaa ghufira lahu maa kaana fi majlisihi dhaalika. Akkana namni je Rabbiin isaaf araaramaa je. Subhaanaka Allahumma yaa Rabbi ati qulqullooyte, wa bihamdika faaruu fi galata kee wajjin, ashahadu ragaan baha laa ilaaha gabbaramaan haqaan jiru jechuu illaa anta si malee, astaghfiruka araaramaan sirra barbaada, wa atuubu ilayka gama keetiin tawbadha ni dilaabe laal illaa ghufira lahu isaaf araaramu malee hin taane maa kaana fi majlisihi dhaalika teessuma san keessatti waan taherraa. Kanaaf hadiisa biraa keessa maal jedhe ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam? Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Namni Rabbii isaatitti amane, ka Rabbii isaa dhugoomse, kan akhiraa du'eetiin kaafamaa dhuga fudhate, falyaqul khayran yoo dubbate waan gaarii haa dubbatu, aw liyasmut takkaaf irraa haa callisu. Akkana jaan ummanni dabre: dubbiin tuni khayriin dubbatan tun yoo ziqaya taate hamtuu irraa callisuun dahaba taati jedhan. Dahaba irra caalaa bar. Wanni ati dubbattu yoo ziqaya taate hamtuu irraa callisuun dahaba taatii jedhan. Assumtu hikmaa jemmaas. Calleensi kuni hikmaa qaba je. Wayi gallallaalta. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am alaa quluubin aqfaaluhaa. Sa ummanni kun hogguu akkanuma firraa toohaman, hogguu akkanuma waan harkan haasa'awan kana, hogguu waan fedhan dalagan kana Qur'aana Rabbii gadi lallaalanii bar. Qur'aana kana Rabbiin gadi lallaaluuf buuse, qara'uuf buusee bar, itti dalaguuf buuse, hiikkaa isaatis baruuf buuse. Qur'aana Rabbii kana isa gadi lallaaluu khalqiin? Am alaa quluubin aqfaaluhaa moo qalbii isaaniitii cuqqaalame jedha. فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Irra hedduu ummataa ija zaahiraa tanaa miti jedha, ta beeyxe bar. Wanni wahiin arkan ija zaahiraa tana qofaami, tana beeyladaanis inuma qabdi, kuffaarrinis inuma qaba. ولكن تعمى القلوب التي في الصدور ija keeysaatiitu isaan baqe jedha hedduu namaa. Yaa Rabbi nun beeysin ija teenya ta keeysaa. Mee laal, nama ija zaahiraa tana hin qabne hedduu ija keeysaa qaba. Akka nama ija qabuuti waa bakkaan laala. Sheeka tokko Rabbi haa rahmatuu fi kan ija hin qabne irra Quraana qara'uu turre gaafa ijoollee. Sagalee namaa kana abbaa fadhe yogguu dubbate abaluuma ja'an. Ijumaan hin garre malee inumaa Quraanni guututti hifziidha. Khutbaan jummaa hifziidha. Nahwiin hifziidha. Wanni diintee kun Rabbiin qobarra galcheef. Akkasitti mu'minni ija zaahiraa tana yoo dhabellee ta keeysaa qaba jechuudha. Irra hedduu namaa ija zaahiraa tanaa mita beeyxe, walaakin ta'amal quluubu allatii fi suduur, ija keeysaa ta qalbiitiitu isaan baqee je Rabbiin. Rabbi nun beeysin. Ta keeysaatii fi ta zaahiraatu Rabbi nu haa dhiisu. Kanaaf insha Allahu ta'ala Qur'aana Rabbii kana gadi lallaaluu gaarii obboleeyyan. Yeroo Qur'aana kana qara'an namni Qur'aanni fayyadu jedhan, namni gorsi Qur'aanaa fayyadu, qaraatiin Qur'aanaa isa fayyaddu, liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahiid je Rabbiin. Namni Qur'aanni bu'aa buusuuf, namni da'awaan bu'aa buuftuuf, Qur'aanni lafziin qare ka dhaggeeyfate, namni waa godhuuf eenyu jennaan, liman kaana lahu qalbun, nama qalbii keeysaa qabu je, qalbiin waa gadi lallaalu, ow alqassama takkaa'uu dhagayaa kan gorsa kanaaf kanne. Yeroo manatti Qur'aana irra kaayyattanis, mobaayila irra yeroo kaayyattanis, TV irra yeroo keeysanis, ulamaa'ii achi keessaa da'awaa gootus, hadiisaas haa ta'u, ilmiis haa ta'u, khutbaas haa ta'u, wanni barbaachisu maali? Qalbiin bira jiraachuu barbaachisa. Dhagayaa kan kee kannuufii barbaachisa. Wahuwa shahiid, haala qalbiin bira jiruun jedhe. Innamal a'maalu binniyyaati jedhe ergamaan Rabbii. Dalagaan idileenu wanni irraa bakka namaa geessu, wanni irraa fayyaa taatu niyyaa irraa jedhe. Takkafaan diliidha. Tam Quraana itti bananii akka gartee haasawa yeroon dabarsanii sheekoo yookaan oduu akkasitti Quraana itti bantee keessatti haasa'uun dhorkaadha. Wa idhaa quri'a al-Qur'aanu fa'ansituu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Quraanni uguu qara'amu dhaggeeffadha. Maaliif? Bilaash hin qara'amu. Feeydaaf qara'ama. Gorsaaf qara'ama. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى جه ربين. يا نبي محمد مقا هدو يا ربين نبي محمد عليه الصلاة والسلام طه نيس نيام أن قرآن واسرة بوفني أكرك كم توفي متي أكجن كم توفي متي إلا تذكرة لمن يخشى، نما خيسان ربي صداتو أكا قرآن قرسي توفي. وذكر بالقرآن من يخاف وعيد، قرآن قرسي nama baallama akhiraa san sodaatu, du'eetiin kaafamaa nama sodaatu Qura'aanaan gorsi jaa. Kanaaf jechoowwan kun zikiriileen tuni zikiriilee yogguma hundaa'u aadaa godhatuu qabnu. Udhkuruuni adkurkum washkuruuni walaa takfuruun je Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Na yaadadha, na dubbadha, anis jammaa isinirra caalu birattiin isin dubbadha. Malaayikoota galata naaf galcha, harkanan darbina, galata kiyya wallaalina. Ammaas akkasumatti torbaffaan zikriilee ibaadatti namaa lakkaawamturraa xifdu aayaatin min suuratil Kahf, aayaatowwan suuratul Kahf irraa qomatti qabatuudha je. Man hafiza, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam akkana je: man hafiza 10 aayaatin min awwali suuratil Kahf, jalqaba suuratul Kahf irraa aayaata 10 namni haffaze, qomatti ha qabate, usima min addajjaal, rawaahu Muslim. Fitinaa masiihu dajjaal irraa ni tiifamaa je. Rabbi irraa nu haa tiisu. Akkasumatti immaas zikrii waan afaaniin ibaadaa afaaniin je'an irraa tan Rabbiin galata gurguddaa namaatti kataburraa assalaatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, salaatu ala nabiyyi, nabi Muhammad irra buusu nagayaa fi rahmata. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه 10 صلوات. نمني تراتك نجيا في رحمة نرتي بوسي لال اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم جد عليه الصلاة والسلام. جزي نبي محمد دبتمي أكنا جانجتو. Namni taraa takka nagayaa fi rahmata narratti buuse, sallallahu alayhi 10 salawaatin, hoggu 10 Rabbiin nagaya isarra buusaa je. وحط عنه 10 خطيئات، دلي 10 ربين الرابوسة جي. ورفعت له 10 درجات، صدركا يخاو درجة 10 ربين إساف الفولة جي. كناف الربخيل نمان أنبرد دبتمي نجيا في رحمة نرت بوسني جي نبينا عليه الصلاة والسلام. صلاة على النبي، نجيا في رحمة نبي ربوسونيس غلط أكنا خنقبا وقخل الربين رحمة سرت بوسا. أكسمتي درجة 10 ربين سيف الفولة، بدي 10 ربين نمر راها كيتو سبب نبي محمد الرتي نجيا رحمة بوسو داتين. أما اسمع النبي عليه الصلاة والسلام: من قرأ في يوم وليلة 50 آية لم يكتب من الغافلين. قراءة سورة وآيات، نمني قرأ وياتك خيستي آيات 50 قرآن الرا آيات 50 نمني قرأ لم يكتب من الغافلين، ورا قرآن الرا دقت خيستي هنقل ماوجي، ورا قرآن إرام فاتي خان قرآن تلسومسي سان كيست الله كاومجي. ومن قرأ 100 آية، نمني آيات 100 قرأ قيتي كتبت من القانتين، نمني خن ورق آلي ربيتين أبت ور ربي صدات جتشو خيس كتب مجي. أماس ومن قرأ 200 آية، نمني آية 200 قرأ هل كان كيست وخاقويا كيست لم يحاجه القرآن يوم القيامة، قويا قرآن قويا قيامة قرآني إست مقدوي. القرآن حجة لك أو عليك، قرآن خن خقراتا خدقيفة يخارجنا ما با يخارجنا من ربا جرجما ربي عليه الصلاة والسلام. يو قراتي أكربين دقيفة قلبي خناف برا خناف قلبي برجرادة جي خنتي يو دقيفتي تدليدي رقسيتا ويا قيامة نمني خن دقيفتي نقرأي نتي دلقي يا ربي انكتاتين جيتي ربي برتي طبقانا ماتا رقانا مابا يومو ما لا يعني تلقويته أكما هاسا ونماتي يلقويته gurra kanaan fuutee kaanii yoo ganneeyte quraana itti bantee yoo keessatti haasoyte qiimaa isaatii fi darajaa isaa yoo wallaalte. Ishraq TV Guru Ulamai ibsituu faana ilmi.